Gudii arguuf beera fuudhanii jedha Oromoon keenya gaafa mammaaku. Gaafa viidiyoo tokko hojjettu waan koomentii jalatti waan tokko naaf dumettanii. Kanaaf obboleettiin keenya tokko maal jette bee walumaan dubbisne silaa dubbisuullee hin barbaadu garuu isinillee dubbistanii wanti kun jechuudha. Innaa maal jette yesetanii garuu jaarsi madaamii suma fuudhe moo madaamiin duutee silaa immoo ergasii achuma jirtaayii jette. Obboleettii kun mee gaafii tokko si gaafadha naa deebisi koomentii irrattis ta'u viidiyoonis ta'u jechuudha. Qoy ati kan baatee fi heerumaa baate moo dhiira barbaadu baate moo dalagattee maatii kee jijjiirtee ofii keetiif jijjiiruu baate kana qofa koomentii irratti naa deebisi yookiin immoo viidiyoonis hojjettu naa deebisi sin jedha. Inni biraa immoo ani kanan bahee fi heerumaa fi miti obboleettii koo yookiin immoo dhiira dhabeetii miti yookiin dhiira Itoophiyaa keenya dhabameetii miti. Heeruma sadheessuun biyya kana dhufee jechuudha walumaa galatti. Sijammar immoo dhiirri Itoophiyaa keenya dhabameetii miti kanaan ani Arabatti heerumu. Dhiirri hedduutu jira dhiirri Oromoo hedduutu jira babbareen jechuudha. Kan akka malee bareedan Araboota caala kan bareedan hedduutu jira jechuudha. Garuu kan biyyaa na baase kaayyoo kooti karoora kooti. Isatu biyyaa na baase malee dhiira dhabneetii miti kan biyyaa baanu jechuudha walumaa galatti. Yoo madaamin duute ani jaarsa ishii heerumaa maal dhiirri biyya kiyyaa eessa dhaqee lammii biraa heerumaa eessa dhaqee Itoophiyaa keenya eessa dhaqee Itoophiyaawwan keenya eessa dhaqee keessattuu ijoollee Oromoo eessa dhaqxeefne Araba heerumaa obboleettii koo nama sitti fakkaata. Ani kaayyoo of jijjiiruuf bahe malee heerumuuf miti si jambar heerumas yoo ta'e jijee dhufe malee dhabeetii miti dhiirri jechuudha. Kanaaf yeroo tokko ijoolleen tokko waan barreessitanii fi waan daaltamu barreesse keessatti dubbisuu maal jedha laala. Ani kan daa'ima Arabaa qabuuf hojjechuuf jireenya kiyya fooyyeffisuuf malee akkasuma immoo adaraashiiti kan waa hundumaan dandeessisu. Sijammar Arabni ani sijammar maatii kanaa fi maatii kana akka faamilii isaa akka waa maatii kootiitti waliin jiraadha malee akka sarraatanyaatti miti ishee aniif isaan akka maatii tokkotti waliin jiraadha. Har'aa mati odoo isheen hin du'in duraattu jechuudha. Suuraa isaa isiniif hin maxxansa. Kanaaf ani isaan kun anaaf akka maatii kootiitti malee akka nama biraatti yookiin akka Arabootatti ilaalan. Isaanis akka sarraataan nyaatti na ilaalani anis akka Arabootatti isaan ilaalu. Anaaf isaan nama addaati jechuudha walumaa galatti. Maaliif baay'ee nama gaariidha nama naamusa si eegu nama kabajanii nama akka sarraatanyaadhaas nama siyaamanii miti isaan jechuudha walumaa galatti. Kanaaf obboleettii koo inni madaamii qaba inni madaamiitu jira madaamii biraas fuudhee jira osoo fuudhin iyyuu waggaa tokkoo fi ji'a jaani mana kana keessa ofii kee hojjedhe jechuudha. Oduma ijoollee isaa jirtu oduma inni jiru inni ijoollee isaatiin adda nan baasu namtichi kun jechuudha. Nama rabbii ofii sodaatu nama salaata guyyaa takkaaf daqiiqaa takkaaf jiran dabarsanidha. Kanaaf nama rabbii ofii sodaatu nama akkanaan deemu kanaa miti jechuudha. Kanaafuu anis nama akkasiitii miti. Anis nama dhiira barbaacha dhufee miti. Ani kaayyoon qabu. Innaa kanaaf ani kan nateechisee yookiin daa'ima kana guddisiise adaraadha. Adaraa namni gaafa ishee lafarratti natti kennite kanarraa fudhattu waaqayyo irratti samii irratti narraa fudhatte jechuudha. Anis guyyaa gaafa mana keenya jireenyaadha dhiyeessaa jechuudha. Kanaaf daa'ima kana guddisaa jira malee yoo ishiin duutes immoo namni Arabuma heerumaa maal jechuudha kun ajaa'iba qabda teessootti ta'e ilma heerumtaa oduma isaan tuna heerum siin jedhan inni heerumtaa sun kiyya nama maatiin ani bira jiru nama akkasittis miti maatiinis ijoolleenis sa'aatis illee jajjaboodha. Ani laayivii na seessisu malee ijoollee isaanii wajjin nan dhufa laayivii rakkoon qabu ijoollee dhiiraa wajjin hin dhufa laayivii akka waa hunda hojjedhu hin beeku laayivii feesbuuk tuktukii akkana hojjedhu na beeku tuktukii kiyya lama jira lachuu na beeku yuutuubii kiyya lamatu jira lachuu na beeku. Namumti ofii isaatiiyyuu barmajoota baay'eetu birrii kaffalaa hojjedhu sasiin naan jedhutu nama akkamitti siin jedha Araboonni mee namni Araboonni tokko siin jedhu intarneeta iyyuu sitti xamamuu jechuudha. Kanaaf ani maatiin kun maatii akkasiiti miti. Maatii garrami maatii baay'ee bareedaadha bakka walumaa galatti jechuudha. Kanaaf ani daa'ima kuni akka ofii kootiitti ilaalaa jechuudha. Bakka nama guddise waan ta'eef natu guddise waan ta'eef ishee
kanaafi obboleettii koo inni neetii qabaa inni fuudhee jira inni madaamii jira madaamin illee nama baay'ee gaariidha kana maatis kan duraatis jechuudha gaafa amala kee tolfatte namni hunduu gaarii siif ta'a kanaafiyyuu ulfaadhatti akkas jechuu keetiif garuu ati karoora akkasii qabda argatte ta'eeti karoora akkasii qabda natti fakkaate innaa lama danyaa'u marigee rubdashii lubbuu ni obboloota koo komentii kana dubbisaa ani dubbisu sunumti dubbisaa jechuudha ilma namaa ta'ee jechuudha addunyaa kanarratti ilma namaa ta'ee kan ilma namaatti gammadu yoo seexana mala ta'e malee abada namni hin gammada jedhee namatti yaadu jechuudha uumaa xilaata keetu ta'e itti gammada jedhee yaadu jechuudha du'a addunyaa kanarratti du'a ilma namaatti kan gammadu seexana malee ilmi namaa hin jiru jechuudha addunyaa kana garuu namni tokko numa jira natti fakkaata ajaa'iba dhugaa waaqayyo jechuudha inna obboleettiin keenya tokko kun waan ishiin jette agartanii jirtanii obboleettii kun dhaamsa siif qaba waan biraa miti gorsa siif qaba jechuudha ani immoo nama qabeenya namaa barbaadu miti nama immoo yookiin immoo heerumaaf bayeetis miti nama waan namaa jechuudha agartee waan namaa jechuudha dolce tokko jechuudha dolce irraa miti amma saantibii jedhamti miti saantiba shan agartee ishee macarrashaa ishii takka hin barbaadu waan namaa jechuudha abadan eenyumaan jechuudha si jammar immoo du'a namaatis gongumaa xilaatina eeggatuuf na ajjeesuuf sattuyyuu hin gammadu jechuudha ilma namaa ta'ee kan du'e jetkotti nan gadda malee ittiin gammadu jechuudha maaliif ilma namaati lubbuun immoo kan uume hunduma keenya iyyuu waaqayyotu uume jechuudha waaqayyotu nu baasa waaqayyotu uume garuu ilmi namaa kuni osoo danda'ee lubbuu namaa kana baasee qabeenya isaa yookiin immoo waan isaa kana hawwa jechuudha garuu obboleettii koo ani kanas siidhaamu obboleettii koo nama du'etti hin gammadin boolla namaaf qotte booda ofumaaf itti dhaxxaasan ati isaanitti gammadde osoo isaan yookiin immoo namtichi kun ishiin duuteerti amma namtichi sanitti aga gammaddu namtichi kun keenyaatu keen dhugu siif hin darbu homa sii darbeeyyuu maaluma sii godhame homa intala isaatu taate osoo intaluma isaatu taate qabeenyi isaa suni gaafa sii darbu maal sii godha si jala awwaalanii innis gateetuma deema atis gateetuma deemta addunyaa ergisaati jechuudha kan irra jirtu kun wanti namaa immoo gubaa akkasitti ta'uun beektu moo barattee hin beektu moo amantaa hin qabdu gubaa sitti ta'a wanti namaa malee wanni faayidaa tokko sii qabu hin jiru jechuudha kanaaf obboleettii koo waan namaatti sin hawwin du'a namaatti sin gammadin homaa qabeenya addunyaa tanaa biiliyoonas qabaadhu veellas qaba waan barbaadde fookii barbaadde qabaadhu gattee tuma deemta malee si jala boolla qotanii si jala awwaalan homaa fudhattee deemtu gaabi takkittiidha wanta ati fudhattee deemtu malee yookiin saaqaa takkittiidha kan fudhattee deemtu jechuudha innaa kanaafiyyuu namatti hin gammadin obboleettii koo ilma intala namaa taate keessaayyuu qaa suuraa ishii siniif maxxansa jechuudha yoo inni naannoo ishii jala galee laalu mee jala galaa laalaa hundi keessanuu jechuudha ajaa'iba jettu jechuudha intala oromooti akkamitti ilmi namaa namatti gammada qabeenyaaf jetteeti obboleettii kooti maal sii godha qabeenyi ilma namaa homaa siin godhu bedafq namaa homaa siin godhu kama kee akkas xuruurateeti dafqitee fidde santu waa sii godhalleedha addunyaa ergisaa teetteeti immoo qabeenyuma tanaaf fa'i xulxul jetta qabeenyi namaa barbaadu biyyaa baatee lubbu dafqitee itti dadhabdee ofii keetii kan hojjettu sanatti hin gammaddu wanumti namaa osoo biiliyoona naa kennan hin gammachiisan maaliif kan koofii kooti itti dafqee itti dadhabee itti fide kanatu na gammachiisaa jechuudha walumaa galatti kanaaf obboleettii koo waan namaatti illee hin gammadini du'a namaatti illee hin gammadini dafqa namaa illee hin barbaadisiin jechuun barbaada asumaan dhaamsi keessa kanaadha mee obboleewwan koo sin ta'e maal jettu mee koomentii irratti naa barreessaa wanta obboleettiin keenya kun jette irraa kaasati koomentii irratti naa barreessaa dhugaa waaqayyo jechuudha obboleettii koo waaqayyo si haa qajeelchu waan biraa waan siin jedhu qabu waaqayyo si haa qajeelchu karaatti si haa deebisu karaarra jiraachaa jirtu karaatti waaqayyo si haa deebisu yoo amantaa qabaatte amantaa itti amantu sanitti sirriitti qabadhu jabeeffadhu dubbisi amantuma feeteyyuu hordoftee amantaa hunduma keessayyuu kan jiru namni ilma namaatti gammadaa hin jedhu amantaan kamiyyuu jechuudha innaa kanaaf obboleettii koo waaqayyo karaatti si haa deebisu si waaqayyo dhiifama si haa godhulleedha jechuudha hin gammadin agaruu ati osoo isaaniif osoo yookiin namticha kanaaf hawwitu as yoo dura deemte maaluma taatame immoo osoo silaa yookiin biyya ormaa jirta ta'uu dura immoo asitti boqotte maal taata lubbuu eessa seenta kaati guyyaa sana ajaa'iba mee ilmi namaa kun dhugaa waaqayyo ajaa'iba qabdan jechuudha sila ilmi namaa kun seexana ta'ee ijoollee na ajaa'iba gisee tokko ana rabbi qabeenya itteetti lubbuu ilma namaatti gammaddaata addunyaa tanarratti maalo
maaloo lubbuuti agamuun jiraattu bar yoo xiqqaatti waggaa 40 jiraatta yookiin 50 jiraatta naan ol hin jiraattu ilmi namaa sa'aatii kanatti kan 50 jiraatu nama guddatu nama umrii isaa gas dheeratuuf jechuudha. Kanaaf immoo qabeenya namaa hawwita lubbuutu hin hawwin du'a namaatti sin gammadin yookiin booda du'a situ du'e jechuudha yookiin hin beekamu. Kanaaf isheenis immoo kan boqatte jaalatteetii mootii rabbitu fudhatee kanas waaqayyotu bakka guyyaa ishiitti geechuudha. Hundi keenyaa guyyaa yoo geeche suuni mana keenya jireenyati mana keenya jireenyaa immoo hundumti addunyaa irratti gammaddus dhiistus nama boochus gadditus addunyaa irratti ilmi namaa kamiyyuu addunyaa irratti kan dhuunfatu hin jiru. Hundi isaatu mana jireenyaa isaanii dhaqa jechuudha. Hundi keenya bakka isaan dhaquu hin oolu jechuudha. Garuu immoo waan gaarii hojjedhu waan gaarii dabarsi waan gaarii barreeffama gaarii darresi gorsa gaarii dabarsi darbe obboleettii koo. Addunyaa ergisaatiif jettee qabeenyaaf jettee waan hin taane hawwiin waan hin taane dubbatin. Ibidda bara baraa keessan galin hin gubatin lubbuuti. Har'aafin nyaatta hin dhuddee qabeenya isa yoo fudhatte garuu boruufoo akkaman ta'a jedhiti sammuu kee keessa galchii yaadishi. Ani kanaadha dhaamsa sii qabu. Moo waan waaqayyo karaatti si deebisu. Mee komentii irratti naa barreessaa. Obboloota koo hedduu takka nama gaddisiisa dhugaa ilmi namaa kun. Wuy qabeenyumaa jedhee nama itti gammadaa ijoollee. Sorry.